Eennu hafuurri dhugaa ka waan haasa'u ofirraa kaasee hin haasofne sun Nabi Muhammad akka ta'e akeekee jira. Laala. Amma Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7ffaa irratti immoo yoo ani deemee jedhe inni kun isinii dhufaa jedhe. Iyyesuus gara samitti ol taree jennaan, Rabbi gara samitti ol isa fuudhee jennaan, Rabbiin Nabi Muhammad irratti Qur'aana buusee addunyaa hundaaf isa erge. Iyyesuusiin keessan Israa'el qofaaf ergame. Nabi Muhammad garuu aalama hundaaf ergame. Ergamiinsi Iyyesuus ergamuu Nabi Muhammadiitiin goolabamee jira. Nuti Muslimtoonni ergamtoota hunda ni jaalanna, ni kabajna, nabiyyoota Rabbii ta'uu isaanitti ni amanna, garuu nabiyyiin nuti hordofnu kan addunyaa xumuraatiif ergame, kan nuu xumuraatiif ergame hordofna. Sunis Nabi Muhammad. Qajeelfamni Nabi Iisaa ergamuu Nabi Muhammadiitiin daangeffamee jira. Kanaafuu Iyyasuusi yoo ka amantan taatan Nabi Muhammadii amanuu qabdan jedhee Baaybiliin isin waamee jira. Kanaafuu dubbii Baaybiliitti ni amantan moo hin amantan? Amantan taanan dhuftaniit Muslima taatan. Sababbiin isaa Iyyasuus Muslima malee Kiristaana miti. Yoo lakki Iyyasuus Kiristaana ragaa itti qabna jettan qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ragama keessan dhiyeeffadhaa. Eshi. Gaaffi. Hojii Ergamtootaa boqonnaa 11 keeyyata 26. Matsaaf Quddusitti deebinee jirra amma. Isin gargaara amma. Hojii Ergamtootaa boqonnaa 11 keeyyata 26 Anxookiyaa biyya jedhamtu keessatti yeroo jalqabaatiif bartoonni yookaan hawaariyyoonni Kiristaana jedhamanii waamaman. Eenyutu isaan waame? Eenyu isaan waame? 1. Ifsiyoon boqonnaa 4 keeyyata 5ffaa irratti Rabbilleen tokko amantiilleen takka. Amantiin takkattiin sun Kiristaana yookaan Ortodoksiidha yookaan Pirotestaantidha ragaa keessan fidaa. Ammallee bakka birootti immoo maal jedha? Irmiyaas kitaaba jedhamu Waadaa Moofaa keessatti boqonnaa 6 lakkoofsa 16ffaa irratti maal jedha? Rabbi akkana jedhee jedha. Afaan Amaariffaa irratti Rabbi akkana jedhe jedha. Afaan Oromiffaa irratti yeroo hiikan maal jedha? Waaqayyo saba isatti dubbatee gara karatti gadi ba'aatii ilaalaa jedha. Kamtu sirri jarana kama sirrii addaanuu fudhannu wallaalle. Rabbitu jedhe ka jedhu sirri moo? Afaan Amaariffaa irratti Rabbi akkana jedhe jedha. Afaan Amaariffaa irratti Waaqayyo saba isatti dubbatee jedha. Yeroo hiikamu kamtu sirri? Eshi. Kamtu sirrii? Kama Rabbi jedhu suntu sirrii ta'uu qabaami? Haa ta'u. Maal jedheen? Gara karatti gadi ba'aatii ilaalaa. Amantiin inni durii yookaan karaan inni ba'eessi sun amma eessa jira jedhaatii gaafadhaa. Boqonnaa akka argattaniif ammoo karaa durii san hordofaa. Jennaan lakki nuti isarra deemuu hin barbaannu ni jettanii jedha. Karaan durii sun kami? Kiristaanaa? Karaan durii kiristaanummaa dura ture moo kiristaanummaa booda? Kanalleef deebii yoo qabaattan qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin isin biraan gahee jira deebii isin irraa eega. Ammallee irra isinii deebi'a. Lakki shakkiin hin jiru Iyyasuus Rabbi ta'uu ragaa qabna. Ragaan isaanii maali? Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1, Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 13, Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 7. Ani karaadha, ani dhugaadha, anaan malee tokkoonuu gara Abbaa ga'uu hin danda'u jedhe. Sirrii dha. Wanti dogongora ta'e tokko illeen hin jiru. Yesuus yeroo sanitti dubbima tana arraba isaatiin akkanatti dubbatee jira, Dhugama ani karaa dha, ani jireenya, anaan malee tokkoonuu gara Abbaa ga'uu hin danda'u yookaan gara Rabbii ga'uu hin danda'u jechaa jira. Rabbi ofiin jechaa jira as keessatti. Xiinxallaa mee. Ani karaa dha jedhe. Iyyasuus yeroo sanitti karaa namni gara Rabbii ittiin ga'u. Muusaalleen akkasuma. Nabi Muhammadillee karaa namni gara Rabbii ittiin ga'u. Ajaja Rabbii ittiin beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammad karaa gara Rabbii ittiin ga'an godhee addunyaa hundaaf erge. Rahmata addunyaa hundaa godhee jechuudha. Laalaa mee. Xiinxallaa. Ammas Yohaannis boqonnaa 1 keeyyata 1ffaa irra maal jedha? Jalqaba sagaletu ture. Kan Rabbii ta'uu isaa ittiin nu mirkaneessantu kanaa bar. Jalqaba sagaletu ture. Eennu jechaa jira? Yohaannis. Yohaannistu jechaa jira malee Yesuus jechaa hin jiru. Jalqabaaf sagaletu ture. Sagaleen sunillee Rabbiin bira ture. Sagaleen sun mataa isaatittuu Rabbi ture jedha. Mee loojika takka haa fudhannu. Sagaleef Rabbi tokkoo? Mee deebiin keessan maali? Rabbii fi jechi tokkoo? Tokkoo miti. Haalaan gaari. Maarree, yoo tokko kan jettan taate, jalqabaa fi sagaletu ture ka jettu bakka sagalee san Rabbii jedhaa buusaa. Jalqabaaf Rabbitu ture. Rabbiin sunillee Rabbiin bira ture. Kanaafuu Rabbii lamatu ture jechuudha. Loojikiin keessan haganuma kufa. Ish mee ishii fidaa kaa kanalleen. Lakkii Iyyasuus qaama Sillaasee keessaa tokko, inni Ilma Rabbiitille yoo jettan, Sillaasee ka jedhu Matsaaf Quddusii keessa bakka tokkottuu dubbatamee hin jiru. Jira taanan fidaa. Hiikkaa Baaybiliia kan ta'e The Illustrated Guide Bible Dictionary kan jedhamu keessa jechi Sillaasee jedhamu hin jiru. Namtichi kitaaba The Thomas Harbour namni jedhamu The Lost Christianity kitaaba jedhamu keessatti jechi Sillaasee jedhamu bakka tokkottuu hin dubbatamne jedhe. Eessaa dhufe Sillaaseen? Waltajjii Niiqiyaatiif Phaaphaasiin 300 waltajjii taa'anii mirkaneessan. Phaaphaasiin 300 bara 325 Iyyasuus ilma Rabbii ta'uu mirkaneessan. Bara 385 Manfas Qudduusaa itti dabalan, hafuura dhugaa. Ab, Wald, Manfas Quddus. Walirra meeqa ta'an? Sadi. Akkamitti? Isin hin galu hanga hafuurri dhugaa isin seenutti. Kottaa hafuura dhugaa sana nu seensisaatii dhugaa nu hubachiisaa yoo dandeessan. Jechi Sillaaseedhuma Baaybiliin hin beeku. Rabbummaa Iyyasuus Matsaaf Qudduusiin hin beeku. Yoo hin beeka jettan kunooti fuulduruma keessan jira. Dirreen kunoo fardi kunoo bittu bitii diddu lixiidha miiree dubbiin jarana. Maqaata isinitti himna bar. Qaata isin waamnalle, qaata isin kadhannalle. Bakka feetanii yoo na waamtan isin awwaachuudhaaf qophii. Eshi, lakkii, gaaffii kanaaf deebii hin qabnu, Islaama irraa gaaffii isin gaafanna yoo jettanillee koottaa, Islaamummaa irraa gaaffii qabna warri jettan koottaa as ba'aa, asii isin affeerreena kunoo. Eshi, ka hundaa keessa hin jirre maaliif dhuftan ree, mee natti himaa. Lakki, an hundaa keessa hin jiru, gaaffillee hin qabu warri jettan, lakki, as maalumaaf dhuftan iyyuu, mee natti himaa. Eh? Gaaf tokko jedhan qaallichi tokkotu haadha manaa wajji wal dhabeedhan. Haadha manaatiin wal dhabeeti yeroo hundaa waan isiin hojjattu manatti soorata isiin qopheessitu hin nyaatu jedhan. Tasuma hoteelaa nyaatee galaa, san booddee hirriba isaa search godhadhan. Kootii baafateeti ofii oliif fannisee hirriba isaa itti fufe. Osoma inni rafu haati manaa inni rafu eegdeeti kiisii isaa sakattaateedhan. Dhufteeti kiisii isaa kana seensiftee harka birrii keessaa fuuti jedhan. Ganama ka'ee gaafate. Maallaqa kiyya kiisii kiyya keessaa inni fudhannaan ani hin beeku jetteen. Guyyaa lammallee akkasuma goote. Jalaa fudhatteen gaafate, ani hin beeku jetteen. Aaree namtichi gaafa sadaffaa maal dalage beektu? Raacha ajjeesee kiisii kaa'atee gale. Raachi ajjeesee kiisii qabatee galeeti ija takkaan hin rafa, ija takkaan alaarmii erga, kootii isaa fannisee ofii olitti. Hirriba sobaa tokko rafa. Takkaan dunuunfatee takkaan laala. Amma qaallittiin waan rafe seeti, dhuftee suuta jettee kootii gadi buutet harka itti gad dhiiftet harka raacha keessaa ol fuutee, "Ee badee harka kiyyaa," jette. Raacha qorra fuutee yoo jettu maal inni raacha harka ol, "Ee badee harka kiyyaa," jettee, qaallichi illee lafa ol utaalee, "Ee badee kiisii tiyyaa," jette. Eh? Tokkollee juhaa jedhanii nammallee isinii dabala. Surree qaba, surree baafatee ofii olii fannifatee rafeedha. Osomaa rafu surreen irra kuftee jennaan "Uu" jedhee iyye. Iyyee jennaan uummanni itti yaa'e. "Juhaa, maal taatee iyyite?" jennaan, "Bara surree tiyya takka baafadhee ofii olii fannisee rafee, osomaa rafu surreen tiyya narratti lafa dhooftee iyyee," jedheen. "Maa kana si iyyisiisa?" jennaan, "An osoo surree san keessa jiraadhee hin hafaa jedheen akkasi kufe. Kanaafuu ragaa hin qabnuu, dhufnuu hin salphannaa," jechuuf haftan walii gala dubbii. Dhageettanii? Kanaafuu namni deebii hin qabne, warri deebii hin qabne maal jedha? As-sukuutu awla, callisutu nu baasa. Iyyasuusin nu beeynu isa kana, Iyyasuusin isin beeytan hoo kami? Ka beeytan san nuu fidaa, ka nu beeynu kana, ka Mataa Quddusin beekullee kana. Ka isin beeytan yoo jiraate immoo nuu fidaa. Kanallee isin gaafannee deebii waa takka isin irraa dhabne. Allahu Akbar.